Ab Jireenya, naga jirtaa? Nagaa galata Rabbi, guyyoo akkam? Ittaanaa ajajaa Waraan Bilisummaa Oromoo zoonii jiddugaleessaa, waraani keessanii maal gubbaa jira? Sadarkaa maalirratti argamtan saati amma? Egaa akkuma beekamu Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo kamiyyuu lolumatti ture, lolatti jira, ammas lolumatti jira. Ammaan tanayyuu bakkee garaa garaatti lola jira. Itti fufee jechuudha. Loli kun eesfaa godhamuu jira? Akka zoonii isan bulchuu jirtanii, zoonii jiddugaleessaa, eesfaa loluu jirtan saati ammaa, yeroo ammaa? Egaa giddugaleessa Oromiyaa bakki itti lolaa hin jirre hin jiru. Torboonotuma kana keessa Lixa Shawaa, Gindibbarat, Kaachisii, naannoo Gurraa Jarjaraa jedhamutti lola taasifameen waraanni raayyaa ittisa biyyaa jedhamu kan harkaan qabame hin jira. Meeshaaleen hedduullee booji'amaniiru. Achuma Gindibarat naannoo magaalaa Culluqta jedhamutti illee lolli guddaa ture. Achitti illee diinarraa qawween hedduu hiikamee jira. Gama biraatiin godina Lixa Shawaa, aanaa Amboo, magaalaa Amboorraa deemsa miillaan sa'aatii 1 hin caalle, laga naannoo Dabbiis jedhamutti lola ta'een hedduu ajjeesuudhaan hedduu madeessee qawwee hedduu hiikee jira. Achuma aanaa Amboo ganda Tulee, naannoo Bokkuu Tulee jedhamutti kaampii Tulee seenee da'annoo keessaa baasee qawweelee hedduu hiikuun injifannoo galmeessee jira. Aanaa Jibaatitti illee akkasuma lolli ture, aanaa Sayyootti illee ture, guyyuma har'aallee aanaa Midaaqanyii, magaalaa Baallammii, magaaluma aanaa Midaati, achitti illee lolli guddaan geggeeffame. Egaa Waraanni Bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessa, especially naannoo nuti keessa sochoonu keessatti, bakka hin jirre hin jiru. Lolaa jira, bobba'aa jira. Egaa aadaa waraanaa keessatti immoo waraanni bakka akkasii jira, iddoo akkasii seeneera jedhamee hin ibsamu. Kanarraa kan hafe Waraanni Bilisummaa Oromoo hojiitti jiraachuu, bakka hundaa lolaa jiraachuu, injifannootti jiraachuusaa kun ifaa jechuudha. Hayyame, qondaaltota Waraan Bilisummaa Oromoo keessaatiin tokko yeroo ammaatti TPLF walii walitti dhufeen uumachuu keessanii wal qabatee mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaatti san qeeqa ture. Walitti dhufeen TPLF waliin ijaarrattan gubbaatti maal jechuu barbaadda? Maaliif walitti dhuftani? Waan dubbachuu dandeettu qabdaa? Waraanni Bilisummaa Oromoo yookaan immoo hoogganoonni keenya akka dhaabaatti dhaabni waliigaltee inni godhu dhaabota yookaan immoo jaarmiyaalee sirna kana hundeerraa kaasuu keessatti kallattii garaagaraadhaan waliigalteen godhaa, allianceiin godhaa jechuudha. Gama siyaasaatiin haa ta'u, waraanaan haa ta'u, tumsa garaagaraa hin geggeeffata. TPLF qofa osoo hin taane Benishaangultu jira, Sidaamaatu jira, baay'eedha. Warra kana wajjin waliigaltee godhee, waliigalteen goon waliigaltee waraanaati sirna kana diiguudhaaf, impaayera kana diignee sirna nama nyaataa, cunqursaa, saamichaa kan dhabamsiifne, hiree uummanni biyya kanaa Oromoo dabalatee sabaaf sablammoonni impaayera kana keessatti qawween ukkaanfamanii jiran kana bilisummaa gonfachiisuudhaaf, biyya isaaniirra nagaan akka jiraatan gochuudhaaf waliigalteen hin taasifamaa jechuudha. Kanaaf wanni kan TPLF addatti afarfamee odeeffamuuf biyya kana keessatti humna ta'ee mootummaa kana kan raasaa jiru TDF fi WBOdhaa jechuudha. Sodaa kanarraan kan ka'e waliigalteen kun isaan yaaddesse malee Waraanni Bilisummaa Oromoo isaan qofa faana osoo hin taane dhaabbilee waliin lolaa ture, walumaan lolaa jira jechuudha. Kun waan dirree jiru jechuudha. Sodaa kanarraan kan ka'e mootummaan raafamee injifatamuun gama siyaasaan, dippiloomaasiidhaan, waraanaan isa mudate kanaaf pirooppogaandaa kaasee madaa kaleessa warri Oromoo madeessan kana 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 warratu akkam ta'ee jedhee kaasaa jechuudha. Yoo madaa taate kan TPLF waggaa 27 Oromoo madeessite, sabaaf sabni biyya kana madeessite caala sirna amma aangoo irra jiru kanatu caalmaatti uummata ajjeesaa jira, uummata saamaa jira. Sirni kun immoo sirna dhabamuun irra jiru. Kanaafuu seexanni illee mootummaa kanarratti qawwee yoo dhukaase sirna kana diiguudhaaf mormii irraa qabnu jechuudha. Hayyee, TPLF waggoottan 27 turan. Armaan dura ajajaa Waraan Bilisummaa Oromoo waliigalaa Abbaa Kumsaa Dirriba Lammeessaa yookaan Jaalmarroon dubbate ture. TPLF waggoota baay'eef Oromoo miidha turte, sunis hin irraanfannee jedhe ture. Amma TPLF waggaa 27 lolaa turtan hin amantani, amma deebanii nu ganan jettanii hin shakkitanii? Sodaa TDF yookaan sodaa ebeluu kan jedhu Waraanni Bilisummaa Oromoo sodaa akkasii of keessaa hin qabu. Kaleessa gonaannisa. Gaaddisa akkasii nurraa qabani, e'ee qabani, lolaa turre kaleessa. Har'a immoo isaan bakka sana hin jiranii jechuudha. Bakka isaan addeeffannee dura dhaabbannee lollu hin jiru. Aangoo kan harkaa qabu sirna isa kanaa jechuudha. Sirna amma aangoo harkaa qabu kan uummata ajjeesaa, saamaa, gidirsaa jiru kana duulli keenya, qabsoon keenya inni kallattiin namaa isa irratti jechuudha. Malee TDF kaleessa Oromoo hin saamne, hin ajjeefne, godaannisa irratti hin raawwanne jechuu miti jechuudha. Kanaaf amma garuu haala qabsoon Oromoo keessa jirtu, haala impaayerri kun keessa jirtu murteessaan sirna amma aangoo irra jiru jechuudha. Amma akka waliigalaa TDF yookaan humni ittis Tigraay gar kaaba gulaanii loltoota mootummaa baay'ee push godhuu dubbatama. Magaal Dasee dabalatee bakka hedduu baay'ee qabachuu isaa dubbatama. Waraanni keessan, waraanni bilisummaa Oromoo, Oromiyaa keessaa iddoo tanfa qabaati? Magaal yookaan aanaa akkam farka qabam? Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kanaa, keessumaa naannoo Lixa Shaggar keessa socho'u, bakkee jirurratti amma osoo hin taane yoo xiqqaate xiqqaate baatiiwwan hedduudhaaf bakkeewwan hedduu to'annoo jala galchee jiraa jechuudha. Fakkeenyaaf Gindi Barat irra caalaa, aanaa Ilfataa, aanaa Midaaqanyii, aanaa Amboo gara Waddeessaa, Abuunaa Gindi Barat, Dirree Incinnii, aanaa Jibaat, Sayyoo, magaalaa xixiqqoo kan mootummaa waraanni mootummaa haga ta'e keessa jirturraa kan hafe waraanni bilisummaa Oromoo dhuunfannoo isaa jala oolfataa ture, amma immoo daranuu jabeessee itti jira jechuudha. Ittaanaa ajajaa waraan bilisummaa Oromoo zoonii jiddugaleessaa Aabbi Jireenya, mee TPLF yoo fudhannee magaalota gugurdoo mootummaa naannoo Amaaraa jala jiran baay'ee dhuunfatanii ofiin bulchan agarra. Waraanni bilisummaa Oromoo aanaa waan dabarte magaala gugurdoo fa'aa control yookaan dhuunfachuu irratti hin xiyyeeffateen hojjeta jechuun. Wanni hin hojjenneef hin jiru. Nuti akeekni keenya magaalaa aanaa yookaan magaalaa guddoo godinaa to'achuu osoo hin taane guutummaa Oromiyaa dhuunfachuudha. Guutummaa Oromiyaa dhuunfachuudhaaf immoo bakka nama dhaabbee sitti haasa'u giddugala Oromiyaa Lixa Shaggarii miti, as dhaabadhe boru Finfinnee seenaa osoo hin taane dhawaataan kan nuti gochaa jirru lola. Lolli immoo taphaa miti. Guyyaa tokko kaatee baabura qabattee yookaan konkolaataa qabattee kan magaalaa seentuu miti jechuudha. Hin loltaa, diina of jalaa kaasaa deemta, lafa deemtu sanatti immoo dhuunfannoo kee jala gootee, caasaa kee irra diriirsitee, uummata eegumsa gochaa lolli fuulduratti deemaa jiru. Akka kanatti malee har'uma kaatee TDF dafee waan to'ateef, naannoo Amaaraa waan fudhateef, nuti naannoo Amaaraatti akka warra deemutti hin jiru. Kan lolaa jirru Oromiyaadhaa fi kanaaf bakka amma jirrurraa, bakka amma to'anne irraa gara fuulduratti ni deemna jechuudha. Kanaaf shakkiin hin jiru. Finfinnees ni dhuunfannaa jechuudha. Guutummaa Oromiyaa dhuunfachuutti jirra malee bakka tokko, bakka lama dhuunfannee taa'uutti hin jirru, gara fuulduraattis itti deemuu kan jirru jechuudha. Mee amma akka odeeffannoo qabdanii garee waraana Tigraay yookaan Tigraay Defense Force waliin wal dubbiftanii waraana irratti akka wal gargaartan agreement uumtanii jirtanii. Waraanni Tigraay kun am sadarkaa inni gubbaa jiru qub wal qabdu, am sadarkaa inni gubbaa jiru kan odeeffannoo walii qabdu? Sana sadarkaa waraanni Tigraay irra jiru hoogganoota dhaabaa yookaan immoo qondaalota olaanoo warra dhimma kana beekan yoo gaafatte haala kana si ibsuu danda'an. Ani garuu akka waraana bilisummaa Oromoo zoonii kanaatti si ibsuu irraa kan hafe kan darbee si ibsuu hin danda'u jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo ka kaaba Walloo keessa yookaan kaaba Itoophiyaa Walloo Kamisee keessa magaala Kamisee dabalatee magaala hedduu dhuunfachuu isaa dubbatama. Waan kana immoo oduu qabdaa? Waan kana jaallan achi jiran irraa hagan odeeffadhetti injifannoon cululuqaa akka jiru, meeshaalee gurguddaa kan akka dishkaa, baazuqaa, sniperii, bireenaa kanneen dabalatee hiikaa akka jirani jaallan irraa odeeffannoon hin qaba. Garuu kanallee qaamaan achi taa'ee akkanii sana ta'ee, bakka akkasii lola ta'ee, akkatti dhuunfanne, akkatti boojine kana siin jechuu hin danda'u guyyoo. Mootummaan Itoophiyaa kun sadarkaan inni gubbaa jiru kun nam siyaasaan Itoophiyaa akkamitti ilaaltu? Siyaasaan mootummaan biyya bulchu keessatti argamu kana. Akkuma walumaanuu argaa jirru, qaamaan keessa jirra, akka beeknutti sirna Itoophiyaa impaayerri kun impaayera duute. Impaayera kana duuteef immoo warri boo'u boo'ichi hin galchu, kan du'e awwaalu amma awwaalcha tafee jechuudha. Kanaaf tumsitoonni mootummaa boo'aa jiru. Boo'ichi immoo sirna nama nyaataa fi cunqursaa du'e kana galchuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu furmaanni isaa maali? Awwaaluu qofa. Awwaaluudhaaf immoo waraanni bilisummaa Oromoo itti jira jechuudha. Mee dabalataan mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaatti deddeebiin waliigaltee biyyaalessaa tolchuuf karoorfadhee jedhee, waliigaltee mootummaan biyyaalessaa godhuu fedhe kana akkamiin ilaaltan? Hin fudhattanii san? Har'aa miti. Addi Bilisummaa Oromoo yeroo chaarteraa irraa kaasee karaa nagaa qabsoo kana xumuruudhaaf yaalii inni hin godhiin hin jiru. Yaaliin kun immoo mataa jabinaa fi shira mootummaa Itoophiyaa yeroo isa aangoorra ture haga ammaa aangoorra jiraniin ka danqamaa ture jechuudha. Nagaatti namanna, nagaa fiduudhaaf qawwee kaafne jechuudha. Mootummaan kun immoo karaa nagaadhaan, mariidhaan gad taa'ee ni taasisaa yoo jenne hin taasisu, waan waliin beeknu jechuudha. Lafa qawwee walitti dhukaasaa jirrutti, lafa mootummaan humna qabu lafoorra qilleensarra bobbaasee lola geggeessaa jirutti, kuni waan fakkaatuu miti jechuudha. Amalanni baroota hedduu fi hagaarraa ammallee itti jiru kun, keessumaa mootummaan amma aangoorra jiru, sirni PP amma aangoorra jiru kun, shira inni waggoota sadan arfan darban keessatti Waraana Bilisummaa Oromoo irratti dalage akeektuu qabu, furtuu rakkoo karaa nagaa kan inni qabu osoo hin taane mootummaa shiraatii jechuudha. Mootummaa shiraa kana faana immoo kana haasa'uun waan yaadamuu miti. Irda deebiin mootummaan loltoota keessan dhabamsiisu dubbata. Loltooti shanii hagan harka kennatte, hagan ijjeefamte, hagan harka kennamte jedhanii yeroo baay'ee miidiyaan ibsa kennan. Loltooti baay'een isan irra ajjeefamuun kun dhugaa yookaan isan dadhaba dhufuun, mootummaan isan miidhuun kun hagam dhugaa? Olola. Mootummaan waraanaan gaafa dadhabu, siyaasaan gaafa kufu, dinagdeedhaan gaafa kufu, piropogaandaatti, ololatti dhimma ba'a. Ololli kun immoo olola hin jirre. Waan isaan olola oofan kana lafarratti gaafa argitu, yoo waraana keenya ka dhabamsiisan taate, lafa Waraanni Bilisummaa Oromoo amma dhuunfate kana waraanni mootummaa eessa dhaqe waraanni keenya yoo dhume? Kuni waan dharaatii jechuudha. Gama biraatiin immoo waraanuma isaanii keessaa yookaan immoo dabballootuma isaanii keessaa leenjisanii Waraana Bilisummaa Oromoo fakkeessanii yeroo tokko tokko ni dhiyeessu. Waraana ajjeesan sana, waraana booji'an sana, kan harkaan qaban sana gadi fuudhanii maan agarsiisin? Hin jiru jechuudha. Kijiba wanni. Wanna kijibaa akkuma karasiin jedhe, warri haa du'e beektaa? Warra du'e kana immoo boo'aa jiru. Boo'ichi kun boo'icha sobaatii jechuudha. Kana ittiin haguuguudhaan malee, Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa sadarkaan dandeettiin inni irra jiru olaanaa jechuudha. Kanaafuu lolee itti milkaa'aa jira jechuudha. Kanaaf mootummaa waan kijibaa duruu amala isaati, kanarra waan laalan illee miti. Yeroo baay'ee deddeebiin loltoota leenjisuu keessanitti dubbatama. Bakka baay'ee loltooti jajjabee, Waraanni Bilisummaa Oromoo jajjabee leenjisedhanii suuraaleen, viidiyoon gargaraa, gaafiif deebiin gargaran godhama. Loltoota baay'ee leenjisuu jirtan. Namooti gariin ammoo akka sadarkaa loltootichi ittiin leenjisan kana Waraanni Bilisummaa Oromoo key area strategic boota bakka hedduu qabachuu hin dandeenye jedhanii qeeqee ka'uu jira. Tanirra maal jetta? Egaa Waraanni Bilisummaa Oromoo yoomiyyuu bilisummaa Oromiyaatiif lola, walabummaa Oromiyaatiif lola. Kana keessatti immoo waraana leenjiftee, gurmuu kee jabeessitee diinaan loluun fardii waan ta'eef, inni kun hojiidhuma idilee Waraanni Bilisummaa Oromoo itti hojjetu jechuudha. Gama biraatiin garuu gaaffii ammati bakka istiraateejii ta'e qabachuu hin dandeenye gaaffiin qabu, tarii warri haala Waraanni Bilisummaa Oromoo itti jiru, hojiin guyyaa guyyaan itti jiru quban qabanii kanaaf kaasuu danda'u jechuudha. Warri waan akkasii kaasan kun Waraanni Bilisummaa Oromoo maal hojjetee, maal tanqatee, yoo fira taate, fira qabsoo Oromootu kana kaasa taate, Waraana Bilisummaa Oromoo akkattiin gaafa komatan isaanoo dirqama Oromummaa isaanii, dirqama biyyi kun isaanirraa feetu maal ba'anii? Isa kana warri ilaaluu malee, warrumti deebisuu malee jechuudha. Haa ta'uti garuu Waraanni Bilisummaa Oromoo akka ammatti deemaa jirutti itti milkaa'aa jira, injifannootti galmeessaa jira. Gara fuulduraatti illee kanaa olitti guutummaa Oromiyaa dhuunfachuudhaan uummata Oromoo roorroo fi gidiraa kana jalaa baasuudhaaf kan itti deemaa jiru, kan itti illee milkaa'uu jechuudha. Mee akka waliigalaatti naannoo qabattan keessatti, aanaalee, magaalota yookaan gandoota qabattan keessatti, dabballoota mootummaa, loltoota mootummaa yookaan warra mootummaaf hojjetu waliin walitti dhufeenyi keessan maal fakkaata? Akkamii waliin ooltanii buluu jirtan? Bakka sochii Waraanni Bilisummaa Oromoo amma dhuunfatee jiru keessatti caasaan mootummaan qabu hin jiru. Haa ta'uti garuu kanneen kaleessa mooraa mootummaa keessa dhaabbatanii milishaa irraa jalqabee, waraana irraa qabee, warri keessaa baqachuu jiran, warri nagaa maatii isaatti galuuf jiru, galaa jennee warri galan jiru, warri immoo hidhannoo isaaniitiin gara keenyatti dhufanii harka kennatanii nagaadhaan dhufanii waliin leenji'anii waliin har'a lolaa jirrullee ni jiru. Bakkeewwan garaa garaa Waraanni Bilisummaa Oromoo itti hojjechaa jirutti immoo hojii nagaa uummataa eegsisuu keessatti, uummata ittisuu keessatti Waraanni Bilisummaa Oromoo hojjechuutti jira. Warra hojjetu faana ammallee hojjechuudhaaf qophiitti jira. Waamicha illee gochaa jira. Waamicha kana dhaga'ee ilmi Oromoo ani Oromoodha jedhu, Oromiyaadhaaf nan du'a jedhu, inni Oromoo nan laallata kan jedhu wajjin hojjechuudhaaf qophiidha. Ammallee mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo kan Waraanni Bilisummaa Oromoo hoogganamu banaadha jechuudha. Mee bakka baay'ee aanota Waraanni Bilisummaa Oromoo dhuunfate keessatti bakka hedduutti Tajaajili mootummaa addaan cite jira. Geejjibi hin jiru, barnooti hin jiru, barattooti addaan diigamte, uummati baadiyyaa magaal dhufuu hin dandeenye, uummati gaargale dukee jira. Kanaaf ammoo mootummaan itti gaafatama san tolche. Maqa keessaniin uummati miidhuu jira. Shaneetti uummati daraaree, uummatis shan of keessa qabatee jedhanii koomii akkana akka. Armirran maal jetta? Lubbuu uummata keenyaaf kennine, wareegama kaffalaa turree, kaffalaa jirra. Bakka lubbuu uummata keenyaa kenninetti, lafa uummata keenyaaf dhiiga keenya dhangalaasaa, lafee keenya cabsaa jirrutti uummanni keenya akka miidhamu hin barbaannu jechuudha. Kuni ifa galaadha. Waraanni Bilisummaa Oromoo uummata isaatiif, biyya isaatiif otoo akka uummanni rakkatu hin fedhu, akka inni gidiramu hin fedhu. Gidiraa sana oolchuudhaaf, rakkoo sana oolchuudhaaf Waraanni Bilisummaa Oromoo har'allee waan danda'uun, ogummaa qabuun, muuxannoo qabuun, beekumsa qabuun uummata gargaaraa jira. Lafa mootummaan baqatee keessaa ka'e gargaaruutti jira jechuudha. Namni hin baranne ofiifis biyyaafis akka hin taane uummata keenyatti himne, uummanni keenya akkaataa isaa danda'uun, bakkee isaa danda'utti deemee akka baratu tolchuutti jirra. Mootummaatu itti yaadee uummanni bakka akkasii naannoo Waraanni Bilisummaa Oromoo dhuunfatee jiru keessatti isaan deeggartootaa fi miseensota Waraana Bilisummaa Oromooti jedhee manneen barnootaa irraa cufee, manneen yaalaa irraa cufee, tajaajila garaagaraa irraa kutee kan rakkisaa jiru mootummaadha malee Waraanni Bilisummaa Oromoo waraana Oromooti, waraana uummataati. Waraanni uummataa immoo badii akkasii hin dalagu, badii kana ni balaaleffata, ni balfa, dura dhaabbata, ittiin morma, kanaafis lolaa jirra. Yeroo baay'ee akka dhageenyutti mootummaan Itoophiyaa loltoota raayyaa ittis biyyaa dabalatee, milishooti dabalatee, poolisii naannolee dabalatee waraan kaaba irra xiyyeeffachuun namoota baay'ee achi erga loltooti baay'een achi miidhamu quqqabna. Namoonni tokko tokko akka jedhanitti yeroo ammaa waraani baay'een Oromiyaa kee waan hin jirree fi yeroon kunini waraan bilisummaa Oromootiif mijataa jedhan. Loltooti mootummaa baay'inaan Oromiyaa keessa hin jiru sa'aatii amma kasan lolan. Nuti warri dirree lolaa irra dhaabbannee argaa jirru waraanni mootummaa kan yeroo kamiyyuu caalaa lakkoofsaan guddaa ta'e bobba'ee socho'ee yeroo inni itti lolaa jirurra jirra jechuudha. Waraanni Oromiyaa keessa hin jiru otoo hin taane hin jira. Kan kanaan duraa caala jira. Har'a waraanni jiru garuu waraana haamilee qabuu miti. Waraana akka kaleetti filoo dhaabbatee fi loluu miti. Kanaafuu lollee muuxannoo qabnuun, dandeettii qabnuun lollee injifachaa jirra, ittiin milkaa'aa jirra jechuudha. Malee waraanni baay'inaan kan durii caalaa dachaa meeqa Oromiyaatti bobbaasee jira jechuudha. Bakka baay'eetti iddoo wal waraana jirtanitti uummati nagaa afaan ijjeefamuu dubbatama. Fakkeenyaaf Wallagga fa keessatti, Oromiyaa kutaalee akka adda adda bakkisan kee chochootanis dabalatee, mootummaan ammoo gaafii tan armaan durallee sillee gaafadhe jira. Ajajoota waraan bilisummaa Oromoo olaanoo baay'ees gaafadhe jira. Uummati nagaa ijjeesan cuf mootummaan shanee yookaan junta'edha. Uummati nagaa ijjeeftanii beektu, ijjeesuu jirtu, ammallee deebi'ee gaafadha. Guyyoo, nuti uummataaf du'aa, uummata ajjeefnu kana waan uummanni keenyallee bareechee beekuu jechuudha. Waraanni mootummaa ajajaan ajjeesa. Gaafa injifatamee, waraanni irraa dhumatee, meeshaan irraa hiikamee, gaafa dallanu uummata nagaa ajjeesaa deemaa jechuudha. Dubartiin osoo namni, ijoolleen xixiqqoo osoo namni, jaarsi jaartiin osoo namni nama ajjeesutti jira jechuudha. Kun immoo gaafa inni ajjeesu, gaafa injifatamu, gaafa meeshaan gurguddaa irraa hiikamu. Kana dallansuu sanarraan kan ka'e uummanni kun akka inni Waraana Bilisummaa Oromoo duukaa hin dhaabbanne, duukaa hin hiriirre, hin deeggarre gochuudhaaf waan mootummaan abdii kutatee godhu malee Waraanni Bilisummaa Oromoo akeeka uummata nagaa ajjeesuus hin qabu. Uummata kanaaf du'a. Waraanni uummata kanaaf du'aa jiru immoo uummata nagaa hin ajjeesu jechuudha. Kun mootummaan hojii isaa ofii hojjetee mana uummataa gubaa jira. Yoo kana guyyaa lola dheengaddaa akkuma qara siin jedhe kaan Amboo keessatti, Amboo adeemsa sa'aatii 1 xuletti lola geggeeffameen mana galma waaqeffannaa uummanni naannoo sanaa itti waaqeffatu dabalatee, manneen uummataa dabalatee erga guggubanii booda nama nagaallee karaa irratti ajjeesanii jechuudha. Abuunaa Gindibaratitti akkasitti ajjeesanii jechuudha. Manneen hidhaadhaa baasanii gara sochii Waraanni Bilisummaa Oromootti jirutti dhiyeessanii nama ajjeesanii gataa jiru jechuudha. Giddu gala Oromiyaa kana, keessuma lixa Shaggar keessatti ajjeechaan humnaa ol ji'oota 1 fi 2 darban keessatti akka malee hammaate. Kana kan raawwachaa jiru waraana mootummaati. Waraana mootummaa immoo ajajee kan ajjeesisaa jiru mootummaa amma jiru kanaa jechuudha. Walitti dhufeenya isan garee Addi Bilis Baasaa Uummata Tigraay yookaan Tigraay Defense Force waliin uummatan irratti Ameerikaan dhiyootan ibsa kennite jirti. Ibsi kenniteeni oolaa fi waraan bilisummaa Oromootii fi gareen Tigraay walitti dhufeen uummatti diiguu qabdi jedhan. Waan kan itti amantu yaada Ameerikaa kanaan maal jette? Ani egaa isa kana odeeffannoo hin qabu, connection keessas hin turre, hin dhageenye. Wanna sana gaafa dhaga'ee akkaa fi bakka hin jiru kana gaafadhee gaafas deebii kennuu danda'a malee har'a deebii kennuu hin danda'u. Warri dhiibee dhufee jira. Waraanni kun yoo dhufee Tigreen deebiftee uummata Oromoo garboomsitii sodaan jettulleen hin jirti. Isan akkamittan harmi irratti deebine Tigree jala bullumoo waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromootiif waan adda fidennee eeganna? Egaa Guyyoo, waraanni bilisummaa Oromoo eenyumaanuu biyya kana keessa haa ta'u, biyya biras haa ta'u, Oromoo cunqurseen, hacuuceen, ukkaamseen bulcha jedhu kamiyyuu waraanni bilisummaa Oromoo hin eeyyamu. Waan hin eeyyamneefu qawwee kaafnee lollaa. Tigirees kaleessa lolaadhuma turre, bilxiginnaa sarra lolaadhuma jirra. Lollee immoo ni injifanna, itti milkoomna. Eenyumtillee Oromoo nan bulcha, nan koloneeffadha, itti roorrisa yoo jedhe waraanni bilisummaa Oromoo sodaa kanaaf hin qabu, hin eeyyamullee jechuudha. Jalqaba irratti Itoophiyaan doote jirti, awwaal qofatti hafaa jettee jirta. Itoophiyaa Abiyyi Ahmad ammoo mootummaa haaraa hundeessee waggoota 5 dhufuuf fedhe karoor baafachuu jira. Mootummaa Abiyyi Ahmadiitiin maal jetta? Du'a sana dhumaatu beektaa, haga lubbuun keessaa baatu numa dhidhiittata. Dhidhiittachuu akka lubbuun keessaa baate san biyyootti deebisuu malee namni akkuma siin jedhe mootummaan hin jiru, mootummaan jiru maqaa jiraa jechuudha. Maqaan Arat Kiiloo jira, Arat Kiiloo taa'ee murtii ajaja nam-tokkee yeroo dabarsurra jira malee akka mootummaatti mootummaan gaafa jiru caasaa jira. Caasaan mootummaa federaala haga dakaatti jira jechuudha. Caasaan har'a dakaa hin jiru jechuudha. Diigame dhumateera jechuudha. Kanaaf mootummaa kana yoo amma kaanee akka Oromootti har'a Tigireen ananii injifannoon itti faarfamaa jirtu, itti akka malee afarsaa jiran, akka TDF osoo hin taane roorroon irra gahe akka Tigireetti, akkuma Tigireetti lolaa jirti. Oromoonis akka waraana bilisummaa Oromoo qofatti loluu osoo hin taane, waraanni bilisummaa Oromoo qawwee harkaa qaba, lolaa jira, diina isaa irratti injifannoo argamsiisaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gabrummaa jala hin jiru. Kan gabrummaa jala jiru uummata keenya. Uummanni keenya immoo gabrummaa kana jala bahuudhaaf akka Oromootti hidhatee lolu, isa hidhate deeggaru, waan gochuu danda'u gaafa godhe wanni inni gochuu hin dandeenye hin jiru jechuudha. Gaafa Afrikaa keessattuu uummanni Oromoo uummata dhiibbaa uumuu danda'udha jechuudha. Uummata sirni impaayera kanaa isa koloneeffachuu miti, isatti bu'uyyuu hin dandeenye. Oromoon dammaqee jira. Waraana isaa jabeessaa jira. Haa ta'uuti garuu galii barbaade walabummaa isaa gonfachuudhaaf, bilisummaa isaa mirkaneeffachuudhaaf Oromoon akka Oromootti loluu qabaa jechuudha. Gama taa'ee gamana taa'ee waan saba gargar diigu, qabsoo keenya laamsessu hojjechuurraa yoo dhaabbatee akka Oromootti lole, akka Oromootti yoo qabsaa'e, wanni inni hin injifatiin hin jiru jechuudha. Mootummaan immoo akka kaleessaa sanatti Oromoon bulchaa, Oromoon cunqursa, nan hacuucaa, nan ukkaamsa jedhurra hin jiru jechuudha. Mootummaan akkasiin jiru haala biyya kana keessa. Ayyee, mootummaan Itoophiyaa ammoo yeroo baay'ee deddeebiin maal jedhaa? Uummati Tigirees wal gurmeessa akka saba isaan loluu jira. Mootummaan ammaan tan biyya bulchu mootummaa Oromooti. Oromoo wal waraanuu hin qabu, tokkummaa waliin dhaabbachuu qaba, uummati mootummaa ofii tiffachuu qaba yaamichi jedhu mootummaan naannoo Oromiyaa waajjirri bulchiisaaf nageenya yaamichi godhe jira. Garee biyyi bulchuu jirtu paartii Biltsiginnaa waliin obboleeyyan jettanii yaaddu akka waraan bilisummaa Oromootti? Dhiigaan Oromoo ta'uu isaanii miti jechuudha. Yoo dhiigaan Oromoo taatee sirna kaleessa Haile Sillaasee keessa, Dargii keessa Oromoo hedduutu ture. Warri Oromoo ajjeesa obboleessa Oromoo miti, diina Oromooti. Warri Oromoo ajjeesaa jirus diina Oromooti malee obboleessa miti, fira Oromoo miti jechuudha. Kanaaf mootummaan aangoo irra jiru kun mootummaa Oromooti yoo jenne, Abiyyi Ahimad dhiigaan Oromoo ta'uu danda'a. Oromoo ajjeesaa jira garuu, Oromoo ukkaamsaa jira, Oromoo fixaa jira. Kanaaf mootummaan kun mootummaa Oromooti jechuu hin dandeenyu. Diina Oromooti. Kan Oromoo ajjeesu, kan Oromoo saamu, kan Oromoo hidhu, kan Oromoo saamu diina Oromooti malee fira Oromoo miti jechuudha. Yoo tan dhaabbatii Maark Zuukarbarg hammaan tan maqaa kampaanii isa Meettaa jijjiirate waraanii bilisummaa Oromoo dhaabbilee hamoo jechuun fuul Feesbuukii akka hin fayyadamne isan ugguree jira. Waan kan dhageette, yoo dhageette ammoo asirra waan jette qabda. Ani sadarkaa odeeffannootti social miidiyaadhuma kanarraan argaa, dhugaa taatu dharataatu hin beeku. Yoo dhugaa taate fuula Feesbuukii cufuu danda'a, garuu qawwee waraana bilisummaa Oromoo yoomillee hin cufamu, hin ugguramu. Akkuma dhufa'utti jira, akkuma injifatutti, akkuma diina ajjeesu, akkuma booji'utti jira. Kanaafuu Feesbuukiin cufame dhiifame miidhaa akka qabaatu qabaate illee waraanni bilisummaa Oromoo sanaaf yaaddoo qabu jechuudha. Mee dhiyoo tana ajajaan olaanaan waraan bilisummaa Oromoo gameessi waraana jedhame herregama Goolichi Dheengee isan lakkisuun mootummaatti harka kennate jira. Isan keessa diigumsi jiraachuu, wal dhabdeen jiraachuu mootummaan yookaan warri mootummaa deeggar bal'ise irraasaa ture. Goollichi Dheengee isan dhiise galuu maalti isanti dhaga'am yookaan wal dhabdeen amma odeessan tun jidduu teessan hin jirti? Jaal Goollichi Dheengee kaleessa hoogganaa keenya ture, nu barsiise, nu qaree. Inni kaleessa kaleessa irra immoo mootummaatti harka kennateera. Inni kan inni gale zoonii kibbaa fi gaafatama ajaja waraanaa waliigalaa irraa yeroo waggaadhaan lakkaa'amu, kan ani odeeffannoo qabutti naannoo waggaa 3 oli. Kanaaf ani zoonii kana taa'ee ajaja kanan fudhatu ajaja zoonii kanaa Jaal Sanyii irraa malee Jaal Gollichaa irraa miti. Galuunsaa nam tokkos ta'e hoogganas ta'e gantuun inni makaatti kun waan haaraa miti jechuudha. Kaleessas ganaa ture, borus ganuu danda'a. Gantuun guyyaa bilisummaayyuu hin jedhani. Kanaaf waan sanarraa guddaa ta'ullee hin fedhu, haala isaa gadi fageenyaan kan beeku. Dhibdeen immoo dhibdeen zoonii keessa jiru hin jiru. Waraanni Bilisummaa Oromoo waraana akeekaa fi kaayyoo tokkoo fi loludha. Akka kana ta'etti nuti akka Waraana Bilisummaa Oromootti biyya dhabne, mirga dhabne, uummata keenya roorrifame, mirgi isaa sarbame kana deebisuudhaaf qabsoo goona malee, akka Waraana Bilisummaa Oromootti Waraanni Bilisummaa Oromoo dhibdee yookaan immoo mormii inni akka itti furamuu hin dandeenye hin qabnu. Sirna qabna. Rakkoo yoo jiraate sirna keenyaan furanna. Akkasumatti ture, akkamatti jirra, fuulduraaf illee akkasuma jechuudha malee dhibdeen gidduu keenyatti dhalatee Waraanni Bilisummaa Oromoo furachuu dadhabee galu hin jiru, yoo nyaapummaas taate malee. Ayyee, dhiyoo tana kaadireen mootummaa yaayyuu turte ji 3n dura ajajaan kan kee Jaal Sanyii ka jedhamu lixa Oromiyaa keessatti wal dhabdee jidduutti uumamteen du'ee jedhanii jiran. Jaal Sanyiin lubbuun jiru moo du'i? Jaal Sanyiin gaafa kaadireen mootummaa du'e jedhu qaamaan waliin teenyee ilaalaa jirra. Maxxansa kan social media irratti ajjeesan jedhan kana. Jaal Sanyiin hin jira, hin duune. Mootummaan immoo amalli isaa hoogganoota keenya guyyumaa guyyaan ajjeesa. Garuu kan isaan ajjeesan suni Jaal Marroon illee du'aadhuma ture, garuu inuma jira. Sanyiinis yeroo lamaaf sadii du'eera, innis hin duune, inuma jira. Kanaaf kun waan hin jirree jechuudha, beektaa. Waan godhanii fi waan jedhan gaafa dhaban waan taasisan malee kun waan hin jirre. Jaal Sanyiin hin jira, gabaabumatti walumaan jira. Ayyee, dhum irratti mootummaan Itoophiyaa kun inni sadarkaa jajjabdu gubbaa jira jedhee namni amana. Dhum irra maal jetta? Uummata Oromootiin maal jetta? Mootummaa bibbulchoo kaan Abiyyi Ahmadiiti maal dhaamta? Uummata Oromootiif, Oromoon akka Oromootti wareegama hedduu kaffalaa ture, har'as kaffalaa jira. Biyya kana keessatti immoo haalli biyyi kun har'a itti deemaa jirtu haala akka kaleessaa sanaa miti. Uummanni Oromoo dammaquu qaba, hidhachuu qaba, tokkummaa isaa jabeeffachuu qaba. Kanneen mooraa diinaa keessa taa'anii lola isaan hin laallanne, lola kaabaatti deemanii du'aa kan jiran, gara Waraana Bilisummaa Oromootti dhufanii dhumaa kan jiran, lola isin hin laallanne, maqaa isaaniifuu seenaa isaaniifuu gaarii kan hin taane ta'uu hubatanii gara qabsoo saba isaaniitti waan qabatan qabatanii garaagaraa bakka garaa kan jiran ilmaan Oromoo gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo, gara mooraa qabsoo saba isaaniitti akka deebi'an dhaamsa dhaamsee barbaada. Gama biraatiin immoo uummanni Oromoo akkuma kaleessa da'oof golgaa ta'ee waraana isaa jabeessaa ture bira dhaabbachuudhaan, waan Waraana Bilisummaa Oromoo tumsuudha ta'u tumsuudhaan, walabummaa Oromiyaatiif, bilisummaa Oromoodhaaf yeroon itti waliin taanee kana mirkanfannu amma, jabaadhaa kan jedhu dhaamuufii barbaada. Haalli amma deemaa jiru, lolli amma deemaa jiru galii keenya kan nu hanqaaqsuu miti. Kanneen achi keessa qooda fudhatanillee adabatanii gara saba isaaniitti akka deebi'an, akkuma hoogganoonni Tigireedha, hoogganoonni waraanaa, hoogganoonni siyaasaa uummata isaanii waliin ta'anii gad of deebisanii hojjechuutti jiran, uummata isaanii irratti hojjetanii uummata Oromoodhaaf akka hojjetan, gaafatama seeraa fi gaafatama seenaa jira akka of baraaran dhaamsa isaanii dabarsaa jechuudha. Dhaamsi gabaabaan ati mootummaa biyya bulchuuf dabarsitu yoo jiraate kanumaan xumurra. Akka mootummaatti biyya bulchuutti hin jiru, dandeettii isaas ittiin qabu, caallaan isaa diigameera. Kanaafuu biyya kana rakkoorra buusuurra, biyya kana kana caala balaarra buusee, rakkoo namaa biyya kana keessatti gaaga'amni siyaasaa waraanaa addunyaa irratti ta'ee hin beekne akka hin taane, uummata kanarratti daba seenaa fi daba seeraa akka kanaa dalagee waan inni ta'u, waan inni itti baqatu hin jiru. Harka kennachuu qaba. Yoo harka kennate furmaatinni baqatee lafa inni dhaqu hin jiru, Guyyoo. Ayyee, ajajaa ittaanaa Waraan Bilisummaa Oromoo zoonii jiddugaleessaa Hatay Aab Jireenya, waan si gaafadhu waan natti himteef ulfaadhu, galatoom. Ulfaata billee, nagaa argadhu, Guyyoo.